السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتني أمة قشتي. جرتني نجا قبدني بقى جراتني بقى جرتني تنجيني ربي سنة هاجرات سنين جنة. ما شاء الله تبارك الرحمن. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ውድ ቤተሰቦች እንዴት ቆያችሁ? አለን መተናል እንግዲህ እንደለመደ እኔ ነኝ አይደለም እንደዚህ ያለ አልኩኝ። አባግዲ ነው እንደዚህ ያለ እኔ አይደለም። እንግዲህ ሀርሜላና ዳኔ ግርግር ውስጥ ናቸው። ደግሞ ሩታና ኢፋ እንግዲህ ደስታ በደስታ ሆኗል። አብርሽ ደግሞ በጣም ደብሮታል። ምን ይሻላል? እንግዲህ እንዳያችሁ ነው። ሩታ እንትኑ ልጅ አርግቻለሁ ያለች ነው። እርግዝናን ደግሞ አብርሽ አይቀበልም የኔም አይደለም ብሎታል። በጣም ከባድ ነው። ሩታ ደግሞ በፊቱም እንደዚህ ያልክ ነው፣ መጀመሪያውም አሁኑም እንደዚህ ያልክ ነው፣ አስመሳይ ነኝ ከእንተ ብላለች። እኔ ምንም የማያውቅ ነገር የለም ያለ ነው አሁኑም። እና ይፋና እና ሩታ ደግሞ ደስተኛ ሆኖ መጥተዋል። በሳቅ ሆኖ መጥተዋል። እውነቴን ነው የምላችሁ። ሩታ ደግሞ ኒንጀ በፊቱም መጀመሪያውም ልጁ የእሱ አይደለም ያሉ ብዙ ሰዎች ያወሩ ነው። ግን ልጁ እንዳያችሁ አብርሽ ነው የሚመስለው። ወላሂ አብርሽ ነው ቁርጥ ሁሉም ነገር። ግን የኛ የአፍ ሀበሻ እንደዚህ ነው። ከፍ ሲያደርጋችሁ በሀቂም በላ ነው። ዝቅ ሲያደርጋችሁ ደግሞ እንግዲህ ፈጣሪ እናንተ ጋር የሆናችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። አንዴ ከፍ አንዴ ዝቅ። አንድ ስህተት ካገኙ አላልፉ። ስለዚህ ምን ይመስላችሁ? አሁን አልፈልግም፣ ምን አገባኝ፣ እንኳን ደስ አለሽ፣ እኔ ህይወቴ እየኖርኩ ነው፣ አትበጥብጥኝ፣ ጭቅጭቅ ሰልችቶኛል ያለ ነው አብርሽ። እንዳያችሁ ነው። ኢፋ ደግሞ አንድ ቀን ይገባክ፣ እሷን አትረድ ያላልኩም፣ ትረዳ፣ ግን አንድ ቀን ትገባለ። እሷ ውሸት ናት፣ አታመኒ፣ ታናሽ ወንድሜ ነው ያለ ነው። እንግዲህ አብርሽ ጠምዶ ያዙዋል ሩታን። እውነቴ ነው የምላቸው ወላሂ በጣም እሱ አሁን ልቡ የት ነው? akkuma argitan እኔ ስጅራ jechuun garaansa harmeella bira jira malee Rutta bira hin jiru jechuudha. Geemii marrattuu argitu jedhee yaada. Geemii irratti akka harmeellaan injifattu gochaa ture jechuudha. Haadha ilmoo dhiisee jechuudha. Kanaafiyyuu maal isinitti fakkaatare ulfootessi ulfaa'uu baattis ana maa nagashee kan inni jechaa jiru jechuudha. Anaan nan gashuu, nan ilaalchatu, nan gashuu. Kanaafuu maaliif na waamtanii, maaliif na jeexxu, maal barbaadden irraati? Ani jireenya koo jiraachaa jira, atis jireenya kee jiraadhu kan inni jechaa jiru jechuudha. Ifaatiin immoo hin gargaarin siin hin jedhu, baga gargaartee hin gargaarin biraan dhaabbatiin siin hin jedhu. Garuu immoo guyyaa tokko sii gala jedhee yaada kan inni jedhee jechuudha. Guyyaa tokko sii gala, yoo har'a sii galuu didee isheen hin sobdii, dhugaallee miti kan isheen ani inni jedhee jechuudha. Baay'ee tokko bakka maaliif Ifaa fi Ruttaan marmara deemamee sana marmara ji'a isaa wajjiniin irra jira, irratti attamamee illee jira. Kan akkamiin sobaan attamama kan isheen jettu jechuudha. Durallee mucaa duraallee dhamannee ammas immoo dhamanaa hin jiru. Naaf addisii miti. Maaliif har'a addisii miti ta'ee fi durayyuun kufnee ammas hin kufuu kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Ruttaani sobdee as fakkaata, as masaayiidhaati jettaa jirti. Hin fakkeessita sobdee kan isheen jettee jechuudha.
lama ta'anii egaa ifaa fi ruutaan gammachuu kolfa likkii hin qabneen dhugaa rabbii ifaan gammadee jira. Gammachuu qaba. Ilmoo lama godhattuu isaaniitti gammachuu daangaa hin qabne natti ifaa. Mucaan immoo kan Abirishii kan eenyuyyuu miti. Kan isheen ulfoote kan Abirishiidha kan inni jechaa jiru jechuudha. Sanas ta'ee sanas otoon viidiyoo waraabuu jidduutti dhufteeti maa inni naan jetti. Maalish habibti. Kanaafiyyuu maaliif gammachuu guddaan natti dhaga'ama anatti ani inni jedhe jechuudha. Ifaanii gammachuu isaa ibsatee jechuudha. Gammachuu ishee ilfootee fi jechuudha. Dhugaa rabbii baay'ee tokkotti maaliif ani waan baay'ee bu'aa bayii aarsaa ishee wajjin kaffalee wanta ta'eef ammas immoo akka isaan addaan ba'an hin barbaadu wanta ta'eef ilmoo lama godhatanii immoo ilmoo isaanii irratti ilmoon lama immoo abbaa malee hin guddatu ani inni jechaa jiru jechuudha ifaanii. Kana biraan jarri immoo Abirish immoo hin taqabbalu jedhee dideera. Irraasiin fudhannee hirrii jedhee baay'ee deemera. Nan jeeqini jireenya kee jiraadhu. Ani waan irraa beeku hin qabu jedhee jira jechuudha. Egaa Meerii fi Daaneen immoo Harmeellaa bira deemaniiru. Harmeellaanis maal jettee akkuma wal fakkaatu jechuudha. Mucaan kan isaa miti, kan Abirish miti. Abirish sinirraa taqabbaluu dinnaan gara koo dhuftanii silkii sinirraa kaasuu dinnaan illee na bira dhuftanii jettee jirti jechuudha. ከባድ ነው። እውነቴን ነው የምላችሁ። ከባድ የኛ ሴቶች maal jechuudha mucaan kan isaa miti jettee jechuudha akka waan bira jirtu tokkotti mucaan kan Abirish miti. Abirish sinirraa taqabbaluu didee kanaaf na bira dhuftanii maal haa ta'u firee amma narraa deemaa ba'a Abirish dhufaa jira anna koo dhiqadheeni buna danfiseen isa maalii isa godha awuuzu billa harakaata harmeellaan agarsiiste kabbaadidha jechuudha. Tokkoffaa shaaworii galeen haqee anna dhiqadheeni qoqqobbaa'anii buna akaayii qopheesse eegaa kan isheen jechaa jirtu jechuudha. Egaa bilaatiin nyaadhaa dubartii mitiiree hanittiitiin Abirishiin akka keessa gashitu gochaa jirti jedhanii hatta miila dhidhee hin sukkuumti waan isheen hin goone hin jiru jechaa jiru dhugaa rabbii. Maaliif amma maali yoo gad dhufe Abirishii harmeellaa bira jira malee ruuttaa cirma mucaa qabaattee dhiistee haajaa ittiin qabu jechuudha dhugaa dubbachuu baay'ee tokko. Fuula isaarraa argaa jirtu jechuudha. Cikciqiin naagameeraa cikciqii hin barbaadu. Jireenya koo jiraachaa hin jira jireenya kee jiraadhu kan inni jedheefi jechuudha. Maal jechuufi dhugaa rabbii gizee akka duraatti reef galaa fi ruuttaafis reef galaa fi dhugaa rabbii na azansiste. Wallaahi maaliif jennaan reef ishee gala duraan isheef hin galle jechuudha. Amma iddee fuutuu dhabde. Amma yaadni hunduu ishee dhufe jechuudha. Gizee kadhatamtu, gizee xinnaan guddaan ishee kadhatu, gizee bakka wallaahi otoo gizee sana deebitee har'a giiftii taatee jireenya ishee jiraatti jechuudha. Saayitii sanatti deebitee immoo laaltee egaa aarii waan nama hin goone jiru har'a immoo gaabbitee iddee fuutuu dhabde ofii ishee kadhannaatti galtee deebitee ulfaa'ee jira yennaan ulfiyyuu irraa taqabbalamuu didee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Buzeenis baay'ee tokkotti qayyaramtee jirti. Duraan buzeen faanarra dhaabattee waan hundaa gara ishee turte. Egaa qayyaramtee mulutti qayyaramteetti. Kan amma ruuttaa faana jiru obboleessa isaa tokko ifaadha. Kanumadha jechuudha. Ruuttaan baay'ee tokko dhugaa rabbii na gaddisiiste. Maaliif egaa qalbiin dubartii xiqqishuudha dhugaa rabbii. Otoo saayitii sanatti otoo kabajaan gizee abbiyyuun kadhatu gizee obbolaan abbaa manaa gaditti kufanii luka isheetti wallaahi akka nama rabbiif suyyuu bu'an gaafa sana otoo deebitee kabajaadha har'a jechuudha. Har'a ofii ishee deebitee daangaa darbitee kadhaarraa fudhachuu didee deebitee illee ulfaa'ee jira jennaan inki jibdii maaliidha waan maqaan hin laatamneef hin jiru cibituudha garuu homaa miti jechaaf bakka hin qabu jettee jirti. Kanaafuu harmeellaan immoo jecha isheen jettu kiiloo darbee jira. Egaa baa mana kootii bilbila fa'aa maalii fa'aa jechaa turte jechuudha. Nuti kanaaf dhufnee abbaa manaa nama maalii fudhattee abbaa manaa namaa hattee kaatee suuraa mana keessa keewwattee jedhaniila sukkaara kiiloo gaasanii jiru Daanee fi Meeriin jechuudha harmeellaatiin. Baay'ee tokko
isheen illee kan isaa miti jettee jechuudha waan afaan isheetti ba'e kan Abrish miti mucaan jaallatanis jibbitanis jettee jirti. Baqaan namatti ulfaata dubartii taanee dubartii irratti jechuun hin ulfaata. Ruutaan akka fe'e yoo taatu haa kolfitu iyyuu malee kana haala akka kanaa qabdi natti hin fakkaatu. Maalumaafuu kanas ta'e sanas ta'e rabbi geeree haa fiduu jenna. Ruutaan ammallee abbaa malee ijoollee lama guddisaa jirti natti fakkaata. Rabbiin ishee taa'u akka lamu dhugaa rabbi kabbaadiidha tokkoyyuu akka ulfaayetti otoo warraa sanii kun har'a ji'a jaamu ji'a torba mucaan illee alatee jechuudha maawona kanallee sanumarra jiru amma dabalataan illee waa ulfootu haaluma duraa dabarsaa jirti jireenyuma haala duraa jechuudha ammallee kabbaadidha dhugaa rabbii egaa kaleessa isa marmaraa aqatanii koo intinii sana walii gadarreechisaa jiru harmeellaa birallee deemanii Abrish birallee deemanii in taqabballu jedhanii jarri lamaanuu jechuudha. Kabbaadidha dhugaa rabbiin ishee taa'u akka lamuu ruutaa abshirii rabbiin si duukaa ta'u jenna dhugaa rabbi si yaalaaffisu kullii jabaatee siniin jenna. Maal jennare waan akkasiitti uummata qaalii uummata qashtii wanta na dhaggeeffattaniif galatooma turtii gaarii siniin jedha. Baasalaamaa viidiyoo kanarratti dhaabatu galatooma wanta na dhaggeeffattaniif.